By the way, malan jechaa jira ammoo salphaadha. Wallaan irraa maallaqa dalaguu baay'een keessa kan itti rakkatan hara furmaata argattanii maallaqa keessanis wallaan irratti otoo hin hafin gara waaliitii keessanii galfattu. Naa mana by the way al tokko kana jaju by the way dhaabbata beekamtii guddaa qabudha. By the way namoonni hedduu qarshii isaanii irraa baafatanii. By the way applicationii maallaqa hedduu danuu baay'ee wallaan irratti hojjechuu dandeessaniin. By the way appiin kun waan kana hunda qabaannaan dhugaa dhumarratti ammoo appii oriijinaala isaa akka argattan isinitti hima seeraan hundufaan gadumaatti. By the way akkamitti akka bantanii seentan, akkamitti qarshii dalaguu akka dandeessan, akkamitti baasuu akka dandeessan waliin ilaalla hanga dhumaatti nu waliin turtii keessan bareecha. Deebi'ee dhufeera WhatsApp family nagaa qabaadha nagaa qaba kun Ibsa Appsidha gara viidiyoo keenyaatti. Tole egaa akkuma galumsa irratti isiniin jedhetti appilikeeshinicha eessaa akka argattan dhumarratti isinitti agarsiisa. Kan inni isinitti himu hubachiisa jedhee kan inni isinitti himu viidiyoo kanaan galumaatti daawwachuu hin dagatina. Irra hin bubbutina maaliif hojjettan jidduutti isiniif galuu dhiisuu ni danda'a jechuudha. Appilikeeshinichaatti deemna jechuudha. Appilikeeshinichi immoo kunoo kanadha jechuudha. Maqaan isaas immoo free cash jedhama jechuudha. Kunoo akkas qobaatti buteetan isinitti agarsiisa jechuudha. Qobaatti fidaddeene kunoo appilikeeshinicha kana fakkaata jechuudha. Seenneetu ni ilaalla. Appilikeeshinicha tuqxanii yeroo seentan yeroo jalqabaatiif fuula kana qabatee isiniif dhiyaata jechuudha. Inni ilaalla tokko tokkooni maal akka ta'e keessa isaa siitingii hunda isaa isinitti agarsiisa akkamitti baafachuu akka dandeessanii. Tole egaa appilikeeshinicha kunoo jala kanarraatidha kan isin tuqxanii seentanii jechuudha. Agree kan jedhu kanarra ni tuqxu jechuudha. Sana booda login jedheetu isiniif fidaa jechuudha. Wantoota sirreessuu qabdan hunda isaa isinitti himaa jechuudha. Ifama sagaleen isin jeequ yoo jiraate jalaati notificationidha jechuudha. Asiiti wanta lama jira. Sign in fi sign up dha kan jedhu yoo dura qabdu ta'e sign in jettu. Yoo muhaara bantu ta'e sign up for free kan jedhurra ni galtu jechuudha. Amma fan sign in jedha jechuudha. Sign in jedha. Sana booda asirraati filannoowwan garaagaraa hedduutu jira jechuudha. Yoo barbaadan Google keessan, yoo barbaadan Facebook dhaan yookaan immoo kallattiidhumaan email keessan galchitanii sign up gochuu ni dandeessu jechuudha. Filannoowwan hedduu jira. Ani ammaaf karaa Google kooti nan galee jechuudha. Isinis immoo barbaadan karaa Googleis galuu ni dandeessu jechuudha. Haala salphaa ta'eetiin kunoo akkanattiin search isin godhaa jechuudha. Isin filachiisa jechuudha email keessanii. Ani email koo isa kan ta'eetiin nan seenaa. Isinis immoo email keessan kan isinitti toleen seenuu ni dandeessu jechuudha. Email koo tokko nan filadhaa jechuudha. Ani kunoo yeroo seentan fuula kana qabateedha kan isiniif seenuu jechuudha. Fuula ajaa'ibaa kana qabatee isin kunoo asirratti wantoota hedduudha jechuudha kan isiniif wannoo jedhu akkamitti hojjennaadha. Amma kan asirratti barbaachisu kunoo geemiiwwan hedduu jira. Geemii taphattu birrii keessan cash gochuu dandeessu, baasuu dandeessu, offline taphachuu dandeessu akka barbaadanidha jechuudha. Wanta akkasiin jaalattaa jedhetu filannoo keessan irratti hundaa'edha kan isiniif kennu jechuudha. Asirratti kunoo waan barbaadan fudhachuu ni dandeessu jechuudha. Notificationii kunoo gubbaa kanarra jirti. Asirratti isiniif galaa jechuudha. Birriin keessan akka isiniif gali yoo wannoo jettan jechuudha. Kun asirra ni jiru jechuudha. Kun doolaara 0.20, kun doolaara 23, kun doolaara 11 barbaaduu ni dandeessu jechuudha. Kun appilikeeshiniiwwan isinitti tolu kan jaallattan illee barbaadanii as keessaa taphachaa itti bu'aara. Akkasumas immoo yeroo isa xumurtan birrii keessan immoo baafachuu ni dandeessu jechuudha. Wantoota inni hordofaa isiniin jedhe duwwaa hordofuudha jechuudha. Maaliif wanta inni isiniin jedhe keessaa tokko hanqistaniitu seera inni isiniin jedhe keessaa tokko hanqistaniitu taanaan maallaqicha isiniif hin kennu jechuudha. Isiniif kennuu hin danda'u jechuudha. Kun asirraati amma kana jalqabeetan jira. Refer cash kan jedhudha. Tokkoffaa play refer cash kan jedhudha. Achiin booda reach 100 meters dha. Akkasumas akka meetira 5,000 dha kan inni deemu jechuudha. Sana booda kana finnaan birrii doolaara 13 gara waaleetii kootiitti naaf galchaa jechuudha. Ani amma kunuunsa jalqabaarran jira. Play refer dash kan jedhu kana xumureera jechuudha. Isa kaan immoo xumuruu nan danda'a jechuudha. Isa kaan immoo xumuruu nan danda'a jechuudha. Taphadhee wanta baay'ee immoo nama rakkisuu hin qabu. Maaliif yeroo keessa seentan baraanii dhuftu jechuudha. As keessaati amma fakkeenyaaf geemiinuma isin beektan kunoo kala water kan jettu kanan filadhaa jechuudha. Tuqxanii ni seentu jechuudha yeroo tokkoof. Yeroo isin tuqxanii seenta kun asilla play and earn kan jedhu kanarra ni tuqxu jechuudha. Sana booda gara Play Store irra isin geessa yookaan immoo gara applicationii irraa buufattaniitti isin geessa jechuudha. Sana booda seerota isaanii fida. Seeroticha sana hordofuudhaan applicationicha buufattanii taphattu. Sana booda offline ta'uu qaba. Online ta'uu qaba modifama. Online ta'uu qaba. Online irratti geemicha ni taphattu. Sana booda
amma inni isiniin jedhe kana erga xumurtaniin booda maallaqa keessan cash godhee isiniif kaffalaa jechuudha. Appilikeeshinii ajaa'ibaati. Free cash namoonni hedduun isaanii maallaqa irraa hojjechuudhaan waan itti gammadaniifidha jechuudha. Kanan isiniif hojjedhe isinis immoo akka itti gammadan abdiin qaba. Maaliif Ibsa Appsidha. Subscribe gochuun dagatinaa isiniin jedha. Play earn yeroo jettan kunoo gara Play Storeetti isiniif fida. Appilikeeshinicha install gochuudha jechuudha. Download gootanii taphattu jechuudha. Yeroo isin download gootanii taphattan seera isa kana darbitaniitu isiniin jedha jechuudha. Kana download gootanii taphattu yeroo sana seericha isa san isiniin jedha. Edda darbitaniin booda maal isiniif kenna birrii keessan kallattiidhaan isiniif kaffalaa jechuudha. Sana booda kunoo birrii keessan waaleetii keessan asirratti lakkaawwachuu ni dandeessu jechuudha. Kunoo asirraati anoo hojjedheera isaan kaan immoo itti fufeetan hojjedha. Akkamitti baasnaa warri jettanii gaafatammoo kunoo asirraati baastuu jechuudha. Tuttanii haala salphaan baastuu withdraw gootuun jechuudha. Haala salphaan keessa seentanii wanta barbaadan irratti kriptoodhaan baasuu ni dandeessu, viizaadhaan baasuu, amaazoniin baasuu ni dandeessu, google playidhaan baasuu, peepaliidhaan baasuu, streekiidhaan baasuu ni dandeessu jechuudha. Filannoowwan ajaa'iba hedduutu jira jechuudha. Ammallee karaa salphaa waan nutiin baasuu ni dandeessu jechuudha. Kunoo karaa cryptocurrencyidhaan baasuu ni dandeessu jechuudha. Hamma hojjettan hamma gatiin isaa isinii wannoo jedhe guuttanii baasuu ni dandeessu jechuudha. Crypto adreesii isaa fiddanii asirratti paste gochuu qofaatiin baasuu ni dandeessu jechuudha. Crypto wannoo sana booda withdraw ni gootu jechuudha. Kallattiidhaan maallaqni keessan bakka isin ergitanitti isiniif darbaa jechuudha. Haala salphaa ta'eetiin akka kanattiin maallaqa keessan baasuu ni dandeessu jechuudha. Wanti appilikeeshinii kana irratti isiniin galle yoo jiraate deebisaa qabadde isiniif dhufa. Deebisaa isiniif qabadde dhufa. Wanti nama rakkisu hin jiru hundumtuu free appilikeeshinii kana keessa amminaan isinitti himeerra immoo appilikeeshinicha keessa seentan yoo fayyadamtan haala salphaa ta'eetiin isinuu maallaqa keessan argachuu dandeessu. Kana malees immoo ofii keessaniifu yaalii keessa baruu ni dandeessu jechuudha. Waa'ee appilikeeshinii kana sana booda maallaqa irraa hojjechuu ni jalqabdu jechuudha. By the way jechoota Ingiliffaa sadi by the way irratti akka dhufe meeqan keessantu beeka? By the way videoon kun akkasiin gargaare abdiin qaba. Hanga dhumaatti waan wajjin turtaniif guddaa galatooma. Subscribe, like, share, comment itti bu'uu akka hin daganne gara viidiyoo keenyaatti. Maanaan ta'een jedhee marra jechuun asuma irratti xumura. By the way maanni homaa gochuu hin dandeenye guyyaa irraa guyyaa by the way jechi by the way jedhu meeqan keessantu beeka? Jecha Ingiliffaa sadi by the way irraa akka dhufu viidiyoo biraan jalqabee guys. Ciao.